Waggaa lamaa booda walitti deemna naaf isii yoo rabbi jedhe. Amma garaa lama taate bakka biraa deemu jirtu. Ahoo caalaa tokko bira naqa jeetiin. Fayyee qabda bakka gizee reefuun tan ilaal gizee ulaa bantu. Caalaa tokko biraan dhaqa jeetiin yaa booraan tana. Duraan deemuu kee ammaan tana bar gara maleera. Jajjabaatee jira. Caalaan maali du'aa sun dawaa bishaan beekaa? Yaa wajjumaan akka fala dhooynu miidhama kiyya kanaaf jeetiin bar. Fala nama haadha mana ifiittuun ibsatiniitti nama alatti ibsita. Yaa waati ammaan tana kana caala akka maal jee akkasitti himuu feete mee sabboontu tiyya mee maal jeetiin si himaa. Bakka tanaan ni dhukkuba, bakka tanaan ni dhukkuba, bakka si dhukkubtu. Gisuma mana galtu bar fuulli kee fayya qaba. Giseen akkasumas geessullee haqni qulqulluu qaba, qulqulluu naan jee. Fuulli kiyya hoo. Oon kaa dhiisu hayaa kee fitina mana kanaatu maal. Fitinaan maal rakkoo ta'e nama rakkoo fi namatti ibsateetu nama jaartii fitti ibsatan nama alaatti ibsata. Rakkoo tiyya si ibsuu eegan qabeettu waan jiraatin yaa. Ani hin beeku ree bakka si dhukkubu tanaa hin beeku bara ammaan tana silaan beekee kalaan si hojjitti godha. Ati bara ammaan tana. Akkaan gabbee jechuudha. Amma bakkuma itti kaate qofa naa himi waa garaan lafaa si kaase moo fincaaniif deemte moo haakima deemte moo. Duraan mucaa saahiba kiyyaa caalaa kana biran dhaquu deeman siin Amma jedhe. maal fattee gattee siree akka namaatti waa wanni jiru. Ulaadhaan na darbuu kaate moo garaan akkanatti. Bakka san geessee moo. Isin geessee moo amma ati kaan gabbee ijoollee ala kanaatii wajjin taphadhu na godhu deemtaa ooti moo. Daa'ima deebitee. Bar maraadhee jechuudha. Maraadhee jechuudhaan akkam jechuudha gaa. Maaltu si maraacha? Ilmaan qabaattee guddisuutti hin jirtu. Mee du'aa maa godhate waan biraa dhiyeessu. Du'aayi bakka beekeetiin sii godha abaaniin bakka hin beekne rabbi kamaa godhu hin jira. Nama fayyaa qabu. Bakka sitti mana dhaggeeffadhu. Maal jettee du'aa naa gootani beektaa? Abbaa mana kiyyaa kana rakkina isa jiru kana yaa rabbi har'umaan tana naa furi jiituma. Yaadaa muraasa isaa yaa rabbi galmaan isaaf ga'e jiituma du'aa. Rakkinni si jiru sanillee gisuma kaanee mana hirribaa dheenee uuyi garaa na dhukkuba uuyi bakka kanaan dhukkuba maal? Mana hirribaatii miti. Amma mana hirribaatii nama Edaa sanuma halkaddaa sanuma arraa sanuma lakkumaansa sharafa jirti namni lakkaa wayyaa innaan. An gara siree hirribaa innaan namni kiyya jabaa ni jira jee yaada. Wayi nama jabaadha yaa rabbi kiyya maashaallah jabeenya nama biraa manaa maan jabaatte muzaahiraan. Mee waan takka tana dhibde bara. Humna rabbii. Silaa dheeyxee wayyaa bar silaa manuma siree sanuu deemtee dheeyxee wayyaa ni hudheetu mana san dheeyne na hiraarsikke. Godha si godha. Galata tokkummaan tana galanni kiyya biyyeen laaqame jechuudha. Galatni kee biyya galata kee maal naa goote galata narra barbaadde silaa. Kana si. Maal naa goote? Takkaa kurfaa hirribaa Hiraar malee suma wajjin hiraar eegaan si dhufee sittuu hiraar malee waan Amma na dhagahi mee xumuraatiin sii manas ta'a akiraa jechuudha. Galgala ganama naaf ettee goldurne amata 2 moo waan akkana geenye bara. Hiraaruma mana siree santu keessa waaddee agartee fakkaatti. Arraan booda hiraar kee kana danda'u arra booda hiraar nutti deemtee tokko ayyaan dalagattee galta. Aboo gara siree Hiriyaa ta'e agartu. Gara siree hirribaa innaan namni akka kiyya jabaan jiru. Usbaan nama biraati gaani waan biraa alaa qabda namni gisee waan biraa alaa qabu kana godhata. Asii Usbaan irraa fayyaa waan qabdu dhukkuba. Baala ammaan tana amma. Wow. Boo, Awa jirta? akkami? Jirta firubbe. Jirta. Jirta. Tai tai. Waan taate yoo boon saarraf? Awa gurbaa kiyya yaa booba godhuftee mee qoy. Eh? Koleessa kiyya. Eh. Qoy namni hundi akkuma kiyya kana jiraataa hoo jireenya. Maali irraa maali maaltu maali? Boo an dubbuma way. Anuma an bara anuma dhibdee tiyya tokko namaatu way. Maali? Jaartii yoo gaafa fuudhan hundi akkuma wayyaatti wajjin jiraachaa turtanii isin ati isin fuute akkuma wayyaana. Way ani nu dalagaa hin deemne jeetiin bar sillaala jee dhufe. Awa dalagaa illee deeme dalagaa. Eh. Ammaan tanaan dhufte hin jettu. Dalagaa irraa? Way way jala. Awa abbareessa kiyya. Akkam gootanii beektaa? Eh. Rakkina kiyyaa sitti himadha. Himadhu himadhu. Kafuruu dandeenyu taanaan ni furra. Jaartuma tiyya tanaa hoo Eh. biratti ol deebi'ee waliin cinqachaa oolu dadhabeetiin jira boonu. Jaartuma ta'e tarma fuutee tarma. Fitinaa gurbaa hoo yaa. Way. Namni boo ati soggaa fuudhe nagamaa wajjin jiraata ati fitinaa isii dadhabe kam jette hoo ammoo fuune hoo biyya way turte. Rakkinni waan karaa saniitii miti bara. Eh. Akkam taatee beektaa? Eh. Rakkoo jaartii fi illee himuu waa safuudha waan hin tolle beekte. Laa kaan saahiba keetiin biran dabarsu. An akka obboleessa kiyyaattiin si ilaala waan ta'eef Eh. rakkina dhufe sumatti hima. Ayyee. Kurfaa hirriibaa umetti yoo qaalitti. Galgalarra. Woo guyyaa hootii saa zuurii saa jaayoon hin galee jechuudha. Kurfaa hirriibaa naan jetti maali woo Oo akkana taanaan tana maal addaati? Akkin jeeti. Ammaan tan falatti ilaa jalaa na baaftu sitti hima. Arrumaa'u. Bara dhufu jirti yaa kee Min deebi'ettee gabbaatee lollolaa gabbaatee akka tokkotti yaadni maana aarsuu barbaaddi yoo beektu. Hayyee akkamiin jaannee hin gaa. Gootanii beektaa? Dhufti. Eessaa dhufte yoggaa isin jette yaa'u gamana hin bar boonsaa kan erganiitiin dhufe. Waan akkanaatiiti gamana dhufee dhufee jechaanaati jetteetumaani. Yoo dalagaa takkaaf isa barbaannee hon jeeyyu. Hojii takkaaf gamanaatti ni erganiitiin yaamuu dhufe jettaan. Ni yaana jeetiin fuudhee siin deema. Akkanaatii dafnee deebina amma deebinaan turu jettee. Harkaa si baasa. Baaftee yaa boo ganaa ganaa rabbi mana kana na deebisin. Ta ganaa gaawoo deebitan hin beeku gaa taarraa sin baasa. Jazaan kee jannataa siin jee. Wallaahi. Tanuma gajjabee jeetii sana har'a sin Mana baasa. kana na baafnaa immoo. Har'a sin baasa. Hanqaan jiruu tiyyaan du'ee si godhaan siin jee. Hayyee har'a sin baasa abshir. Awwa obboleessa Hin kiyya. shakkite. Bar jechuun koon jireenyuma kanaa kanaa hoo. Uuu jedhee namaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Fayyaa. Maal godhu jirta? Waa tokko godhutu hin jirru bar boonsaa kanan dubbise jeetiin. Haalli wayi dalagaa irraa hafee har'a mana jiraa jeetiin kanan dubbise jee dhufe. Na dhukkuba ja'a gurgura bakka dhukkubdu fi afaan. Inni moo lakki amma hojjeteen Haakuma geessinuu mee haalli kam? Laa himaa miti. Akkan jeeti. Namaatu gamana beeta itti na erge hojii wayii takka jee. Maal dalagaadha? Dalagaa wayii takka. Taayisaa ta'u ta'u duraan dalagu jiru sun. Laa yaami jeniitiin dhufee beeta waan ta'e illee hin beeku dalaguma jeni. Mee waan ta'e gaafannee deebina amma deebina. Kan nu godhu. Dalaga laaltanii dhuftanii. Gurbaan biyya sana jalaa deemuu danda'a. Oy booti sana maal gata harka si Inni qabaan. qubaleedha gaamee ma harka nama qabi yaa boota. Abiituma naan Waan deemu. beekne itti fayyaan qabu. Hayyee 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 nagaan ta'a isin. Amma deebina amma deebina. Deem rabbi nurraa si haa fayyisuuti deem. Iraan keetu dadhabne. Amiin amiin. Deem ulaan haa cufin irraa cufin. Waan Kan har'a mana kanaa na baafte. Barboo jiruun akka dubbii ta'e obboleessa kiyya. Akka rabbi mana kana nan deebine du'aa hin godhaa obboleessa kiyya. Kolfaa qabaatii kanaa obbaa xiqqoo qaqqabatee keessummaa kaatee asuma seenuu meetii Waa suma seenee yaa obboleessa kiyya. Mana heddummeessiteera ta'e rakkoo qabu. Haa mana kanaa taatee obboleessa Mana kiyya. heddummeessiteera. Mana kanaa taatee mana dhala hojii kufaa hirribaa jennee ta'a. Jee bakka si baasee hin deebiin. Haa? Jazaan kee jannataa. Maal taatee? Waggaa 2 booda walitti deebina naaf isii yoo rabbi.